qotee bulaa adda duree midhaan sararaan facaasee harkaan aramu irratti muuxannoo nu dabarsan qabna. Nu hordofa. Ashama. Ashama. Akkam bulta? Nagaa akkam? Fayya. Nagaa. Akkam jirta? Nagaa. Fayya. Akkam aramaan? Aramaan bareeda kunu. Baasii keenya xiqqeessineera. Gaarii. Mataa keenyaatiin muuxannoo nu dabarsitaniif simbira dhufne maqaa keessan nu ibsuu dandeettu? Ibsuun danda'a. Maqaan kee Abdurahmaan Haaji Hammuu Lolee jedhama. Ganda qotee bulaa Buuraa Addeelleeti. Maqaa keessan nu ibsuuf galatoomaa jecha wanta aramaa kanatti isin kakaase nu ibsuu dandeettu. Qotee bulaan baay'een isaanii keemikaalaan biifa. Isin harkaan aramaa jirtanii waan gaarii isin bira argina. Mee nu ibsa. Tole, gaafii bareeda na gaafatanii jirtanii. Aramaa kana harkaan aramutti wanti nu kakaase tokkoffaa midhaan kun albuu barbaadame akka argatu araman akka jalaan saamne taasisuudhaaf harkaan aramna. Lammaffaa irratti oomishaaf oomishtummaa keenya guddisuufi. Sadaffaa midhaan asirraa argannu qulqulluu kan ta'e akka ta'u barbaanneeti. Afraffaa midhaan qulqulluu argachuu keenna gabaa irratti barbaadamaa kan ta'u nu taasisa. Kanaaf harkaan aramna. Harkaan aramuu yoo baanne immoo aramaan as keessa jiru kun itti baay'ataa deema. Midhaan as keessaa argannu qulqulluu kan taane waan ta'eef gabaa irratti illee gurgurtaa galii kennaatiif laafaadha. Harkaan qulqulleessu yoo baanne hamilee nu qonnaaf qabnu yeroo biraallee nu harka ajjeesaa deema jechuudha. Gaariidha. Lama isinitti nu ibsitan gaariidha. Aramaa buqqisuun kun keessaa buqqisuun midhaaniif faayidaa guddaa qaba. Tokkoffaa midhaan keessaa iddoo huurri keessaa buqqa'e sanitti midhaantu deebi'ee dhala. Waan gaariidha. Kabiree ammoo midhaan kun midhaan qulqulluu ta'a. Fayyummaa namaatiif illee waan gaarii keemikaala kan of keessaa hin qabne kun baay'ee barbaachisaadha. Kan biree ammoo yeroo akkanatti hedduu deddeebaniitiin araman dhibeellee to'achuudhaaf galgalaa ganama keessatti waan arganiif. Waan gaarii wanta gaariidha. Galgalaa ganama to'achuudhaaf wanta namatti tolu waan ta'eef. Tole, amma wanta isin gaafanne haala gaariin ibsitaa ni jirtanii. Aramaa kana yeroo meeqaffaadhaaf aramaa jirtanii? Midhaan faca'ee guyyaa meeqarraa jalqabdaniitiin aramtanii? Isan nu ibsuu dandeettu? Tole, gaafii sirrii na gaafattanii. Midhaan kana faca'ee bulii erga biqileen booda bulii 18 hanga 21tti aramaa marsaa tokkoffaa aramee keessaa baasee ture. Achirraa torbee eegee xaa'oo dirrarra facaasee ture. Amma marsaa lammaffaa naannoo ji'a lamaatti itti deebi'ee aramaa jira. Kunoo keessaa baasuu ga'ee jira. Gaariidha. Haalli isin ibsitan gaariidha. Haa ta'u malee garuu wantoonni tokko tokko wantoonni sirraa'u qabu xiqqoos isin jala hafe jira. Midhaan guyyaa facaaftanii erga biqileen booda osoo hin taane midhaan faca'ee guyyaa faca'eerraa guyyaa 18 haga 21tti marsaan tokkoffaan aramamuu qaba. Marsaan lammaffaan ammoo midhaan faca'ee guyyaa 35 hanga 40tti jidduu kana keessatti aramamuu qaba. Maaliidhaaf kana jidduu kana keessatti aramaan jidduu kanatti yoo kan qulqulloofne ta'e erga midhaan dhalli isaa irra dabreen booda dhalan dhaaba. Guyyaa 40 yoo ta'e dhala isaa hin dhaaba. Jidduu kana keessatti guyyaa faca'ee irraa guyyaa 40tti aramamee xumuramuu qaba. Akkuma duratti jalqaba dubbanne san iddoo aramaan keessaa buqqee sanittiin dhala jenneetiin kennee jirra. Kanaaf iddoo sanitti qofa sirreeffachuu qabdan malee haala gaariidhaan nu ibsitanii jirtan. Tole, wanni addatti tursiifne akkanatti aramnuuf aramaa kana akka qabataa tolutti wal fakkaatee bahee keessaa buqqisuu fi lammaffaa ammoo hawaasni naannoo keenyaa yeroo makaan aramaa yoo hin dhedheeratiin akkamitti qabnee buqqisuu dandeenya nu harkaa ciccita waan ta'eef. Kuni amma sirriidhaa miti. Akkanatti aramaa kana guddisuun sirriidhaa miti. Maaliidhaa hojjettaan kun amma aramaan akkana guddachuun isaa tokkoffaa albuuda biqilootaaf barbaachisan saama. Lammaffaa ammoo mandhee ilbiisotaa fi dhibeewwan adda addaa ta'a. Kanaan bisuudhaaf ammoo guyyoota amma jedhamu kanatti aramuudhaafi tokkoffaa qophiima lafaa irraa kaasanii qophiin lafaa seeraan tole taanaan wanti buqqa'u diduuf hin jiru. Lammaffaa ammoo yeroo jiidha qabutti kan aramamu waan ta'eef wanti rakkoo fidu tokko illee hin jiru. Sadarkaa kanaan guddistanii sadarkaa kanaan geessuun sirrii akka hin taanetti fudhatanii of duraaf kana sirreeffachuu qabde. Sirriidha. Yaadni amma nuu kennitan kun gaariidha. Nu aramaa isin dura wanni yeroo akka amma jedhu kana haga bulii 55 haga ji'a lamaa tursiifnu naannoon keenya akkanuma aramata waan ta'eef akkasii aramna. Amma immoo gorsa ogeessaa fudhee har'arraa eegalee akkanatti fayyadamuu akka qabuuf amansiisee jira. Qotee bulaa naannoo kiyya jirus naannootti deemee gorsa akkanaa kana kennuudhaaf qophaa'e. Gaariidha. Haalli itti nu ibsitan yeroo kam fa'a aramtanii nu ibsuu dandeettu? Sirriidha. Yeroo itti aramnu isin ibsuu ni danda'a. Yeroo nu aramnu yeroo jiidhinsi jiddu galeessa ta'ee jiru irratti ni aramna.
lamma faammoo yeroo roobni baay'een jiru hin aramnu. Sababni isaa aramaanis waan jiidhuuf nuun qabatamu hin ciccita. Lamma faammoo yeroo aduun guddaan jiru hin aramnu. Sababni isaa miidhaa fida waan ta'eef aduu san keessa yoo nu buqqisnu biyyee waan bu'uuf jiidhinni biyyee keessa jiru hin urkaasami ka'a. Miidhaa waan geessuuf yeroo oowwi hamaan jiruuf yeroo roobni guddaan jiru jiidhinni guddaan jiru hin aramnu jechuudha. Gaariidha sirri nu ibsitanii. Amma haalli amma isinitti nu ibsitan kanarratti aramaan yeroon araman murteessaa akkuma ta'etti tokkoffaa yeroo jiidhinsa jiddu galeessaa aramuu murteessaadha. Lammaffaa immoo yeroo gogiinsi hammaataan jirullee aramuu hin barbaachisu. Yeroo roobni hammaataan jirullee aramuu hin barbaachisu. Maalidhaa? Yeroo roobni hammaataan jiru aramaan sun harka irra nama mucucaatee ciccituu danda'a. Yeroo hammaataan jiru hurki adda addaa ol ka'uu danda'a. Kanaaf yeroo kanatti hin barbaachisu sirri nu ibsitan. Gaariidha. Amma qotee bulaa birootiif muuxannoo aramaa harkaan araman kanarratti dhaamsi qabdan jira. Eeyyee dhaamsanii qaba. Wanti an qotee bulaa na fakkaatu dhaamuu barbaadu aramaa akkuma amma ani aramaa jiru kanatti maatii isaa baay'ee qabu hirmaachise aramaa yeroo isaa eeggachiisee akka amma hubatame kanatti aramee galii isaa haa guddisu jedha. Kanatu nama hundarraayyuu eegama. Galii ofii guddisuuf aramaa harkaan maatii wajjin aramuu barbaachisa. Ogeessaa qonnaa kana mari'achiise waan isa barbaachisu hunda ooyiruu ofii irratti ulaagaa isaa guutuu barbaachisa jechuudha. Hayyee ulfaadhaa galatooma. Tole isinis ulfaadhaa galatooma fayyaa ta'a. Qabxiin ijoo midhaan harkaan aramamu irratti xiyyeeffannoo gochuu qabnu. Tokkoffaa midhaan faca'ee guyyaa 18 haga 21tti marsaan tokkoffaan aramamuu qaba. Marsaan lammaffaan midhaan faca'ee guyyaa 35 hanga 40tti aramamuu qaba. Qabxiin ijoon lammaffaan midhaan yeroon aramamuu qabu yeroo jiidhinsa jiddu galeessaatii fi ho'iinsa jiddu galeessaa aramamuu qaba. Qabxiin sadaffaan ammoo yeroo rooba hammaataa fi ho'iinsi hammaataan jiru aramamuu qabu. Kana beekee qotee bulaan keenya kanatti fayyadamuu qaba. Galatooma.